Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'ad, insha Allahu ta'ala darsii teenya kutaa lammaffaa jalqabna jechuudha. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. Mata dureen keenya حق الله على العباد، haqni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaatirraa qabu maali? Haqni Rabbiin gabroottan isaatirraa qabu maali? Su'aal, gaaffii: لماذا خلقنا الله؟ Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu uume? Maaliif nu uume Rabbi? Jawaab: خلقنا، Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu uume، لنعبده، isa gabbaruudhaafi nu uume Rabbiin. Akka isa gabbarruufi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu uume jechuudha. ولا نشرك به، isatti qindeessuu dhabuudha، شيئا، waan takkallee. Na arkaas, na dhagayaas, abaluufis Rabbitti qindeessuu dhabuudha jechuudha waan takkallee. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu uume jechuudha. والدليل قوله تعالى، ragaan jecha Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ol taheeti. في سورة الذاريات، suuraa Dhaariyaat keessatti jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedha: وما خلقت الجن، an jinniidhaas waa hin uumne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa، والإنس. Duba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa insiidhaas waa hin uumne, jinniidhaas waa hin uumne، إلا ليعبدون، akkana gabbaraniif malee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkana tokkichoomsaniif malee Rabbiin ani isaan waa hin uumne. Cibaadaa keessatti anuma qofa akka gabbaraniif malee awwaa isaan hin uumne jaa Rabbiin. Kanaaf ilmi namaatis jinniinis waanuma takkaafillee hin uumamne jechuudha, akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabbaraniif malee. Hadiisa irraayis ragaan keenya وقوله صلى الله عليه وسلم، jecha ergamaa Rabbiiti صلى الله عليه وسلم: حق الله، haqni Rabbiin، على العباد، gabroottanirraa qabu، أن يعبدوه، isa qofa gabbaruudha. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم akkana nuun jaa jechuudha. ولا يشركوا به، isatti qindeessuu dhabuudha، شيئا، waan takkallee isatti qindeessuu dhabuudha jedhe ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. Bukaarii fi Muslimiitu irratti walii gale jechuudha. Su'aal, ammallee gaafiidha. ما هي العبادة؟ Maali cibaadaan? Cibaadaan maali? Jawaab, deebisaan: العبادة، cibaadaa jechuun، اسم، maqaa tokko، جامع، ka walitti qabame tokko maqaan sunuu، لما يحبه الله، waan Rabbi jaalatu, waan Rabbiin jaalatu, waan Rabbi jaalachiisu، من الأقوال، jechootarraahii fi ammallee والأفعال، dalagarraa. Kun hundinuu cibaadaa jedhamtii jechuudha. Taati qaama keetiin dalaydu, ta afaan keetiin dalaydu, ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalachiisu, ka Rabbiin irraa jaalatu, sun hundinuu cibaadaa jedhamtii jechuudha. Akka fakkeenyaa كالدعاء، akka du'aa'ii kadhaafaadha. Akka kadhaati Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kadhachuuti, kunis cibaadaadha. والصلاة، ammallee akka salaatuuti. والذبح، akka gorra'uuti, akka qaluuti Rabbiif. وغيرها، kana malee ka biroo jiruus hedduudha jechuudha. Akka qodhaa godhuu Rabbiif, akka dirmachuu barbaadu Rabbiif, Rabbirra gara isatti dheeysuu, akkasumatti illee isa sodaachuu, and so on, hedduudha. Kanaafuu kun hundinuu cibaadaa jedhamtii jechuudha. Ragaan keenya hoo maali? Ragaan keenya Qur'aana irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana nun jaa. قال تعالى، Rabbiin ol ta'e ni jaa: قل يا محمد صلى الله عليه وسلم، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، سورة الأنعام.. Qul je'i yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ji'iin inna salaatii salaanni kiyya wa nusukii qalmi kiyya kaniin qaluuf wa mahyaaya ammallee jiruun tiyya wa mamaatii duuti tiyyaas lillaahi Rabbuma qofaafi Rabbil caalamiin Rabbii caalamaa kan taheefi. Akkana je'iin yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alayhi wasallam ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kan salaataniifis Rabbuma. Kan qalaniifis Rabbuma. Ganda hadraa dhaqanii qaluun shirkiidha. Kan ammallee jiraataniif kan du'aniifis Rabbuma subhaanahu wa ta'aalaa jechuudha. Kanaaf ibaadaa jechuun maqaa tokko ka walitti qabamaa tahe ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalatu jechootarraahis akkasumatti illee dalagarraahis kan ta'e. Nuskii jechi ja'amu sun dhabhii lil hayawaanaati beeyladaa adda addaa gorra'uun Rabbumaafi jechuudha. Beeyladaa adda addaa gorra'uun Rabbumaafi subhaanahu wa ta'aalaa jechuudha. Waqaala sallallahu alayhi wa sallam ergamaan Rabbiitis ni jedhe. Ragaan keenya ibaadaan qaala ta'aalaa Rabbiin ol ta'e ni jedhe hadiisa isaa qudsiyyii keessatti jechuudha. Wamaa taqarraba waa hin dhihaanne gabrichi ilayya gara kiyyatti waa hin dhihaanne abdii gabrichi kiyya gara kiyyatti waa hin dhihaanne bishay'in waan takkaanillee natti hin dhihaanne dhihaatee hoo ahabba ilayya ka akkaan na biratti jaalatamu mimma aftaradtuhu alayhi waanin isarratti dirqama godherra Waanin isarratti dirqama godherra gabrichi kiyya akkaan ka na biratti jaalatamu, ka akkaan natti dhihaatu kanarra hin jiru ja'a ergama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qaala ta'aalaa Rabbiin ol ta'e ni ja'a wamaa taqarraba waa hin dhihaatu ilayya gara kiyyatti waa hin dhihaatu abdii gabrichi kiyya gara kiyyatti waa hin dhihaatu bishay'in wanni sanuu Waan takkaan natti hin dhihaatu wanni san dalagee ahabba ilayya kana biratti akkaan jaalatamu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mimma aftaradtuhu alayhi waanin dirqama isarratti godherra jaa Rabbiin waajibarra akkaan kanatti dhihaatu hin jiru jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana biratti akkaan jaalatamu namni waajiba gaggeessinaan Rabbitti dhihaata Rabbiin akkaan si jaalata jechuudha. Hadiithun qudsiyyun rawaahul Bukhaarii. Kanaaf obboleeyyan kiyya ka akhiraa namni ibaadarratti akkaan jabaatu waajiba salaata irratti soommana akkasumatti illee haadhaa fi abbaadhaaf toluu toltutti nama ajajanii hamturraa nama dhorkuun kun hundinuu waajiba jechuudha. Kanaani Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa akkaan dhiyaatanii هذا وبالله التوفيق وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا درسين تينيا تكتا لما فاسرت دابنا والله سبحانه وتعالى أعلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.